Abaashii ni mormitu. Majlisa Wayyaanee ni mormitu. Gaariidha. Mee harka keessan banaa. Mootummaa naannoo Oromiyaa, mootummaa federaala biyya kana bulchu, ka nagayaan karaa nagayaatiin akka nuti majlisa keenya geggeeffannu, akka nuti amantaa keenya geggeeffannu nu eeyyame ni mormitu moo ni kabajju? Moo warri kabajan harkaan agarsiisa. Ni galatoonfattu. Takbiir jedh. Allahu Akbar. Muftii Umar Gannateetiif, Umar Kombolchaatiif, Xaahaan majlisa federaalaa gadi hin lakkifnu jechaa jira. Mee warri gadi lakkisan jettan takbiiraadhaan. Allahu Akbar. Koree jiraawwachiiftuu 15n filatame ni jaallattu. Harka mirgaan agarsiisi. Akka gootan eeje eeje warra muftii dudduubba dhaabbatee Musliima utuu hin ta'in amantaa biraa ሌላ ሃይማኖት ተከታይ ሙስሊም ሳይሆን ሌላ ስም ይዞ ሌላ ሃይማኖት ይዞ እስልምናችን የሚረብሹ ዋ በሉት፣ ዋ ዋ ዋ ዋ በል፣ ዋ ዋ ዋ ዋ ዋ ዋ ይነገማ ቄሲም ሆነ ሼኪ አባሽም ሆነ ወያኔ ዋ በለው፣ ዋ ለመንግስት ብለህ ዋ ዋ። ወሰላሙ አለይኩም። Qeerroo, qullubbii ni eegda moo ni balleessita? Ni tiksita? Qeerroo, masjida kee ni eeggatta? Rabbi si haa eegu. Qeerroo Qullubbii, Rabbi si wajjin haa jiraatu. Qeerroo Qullubbii, Rabbi si haa guddisu. Qeerroo Qullubbii, Rabbi si haa mul'isu. Allahumma amiin. Yaa Rahmaanu amiin. Wasalaamun alal mursaliin. Dhimma Islaamaa ka irree takkaa'uu ka fitiraara kan eegaan hangoo qabadhe irra dindiisu jiru, ka dhimma Islaamaa haajaan baafne, ka qaalii mootummaalleen qeeballe nuni wakkaala nu wakkalaa har'aas garuu nu wakkalu. Ammoo hoo caasaa dhimma Islaamaa haaraa kana har'aas boruus nuti ni deeggarraa. Islaamni deeggartani. Nuti har'aas boruus muftii haadaa hajaan nu wakkalu, diinillee wakkalu, itti ni dhabnu, jaran deemnu. Nu namni deeggarru ka akka Sheekh Hajji Ibrahim faadha, koomitee isaa wajji jirtu faadha. Isinilleen kun nurra ga'a, Rabbi nurra ga'a, malaayikaan nurra ga'a, Islaamni nurra ga'a. Isaanii deeggarra haa jiraatan jennaa. Maal jettan? Amiina, amiin, amiina, amiin. Ammaas sheeka keenya, muftii keenya Sheekh Ahmad Watar dhaamsasaa dhagee ameen madhaamsa. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا جماعة المسلمين، حزبي مجلس خدمان تمرة مثلا ni jaalanna. Wayyaaneen marattee goote kana hin jaalan, hin jaalan, hin jaalan. Wayyaaneen goote kana hin jaalan, muftii hin jaalan, hin jaalan, hin jaalan. Rabbi haa guddisu. بحق سبحان ربك. Obboleeyyan keenya, har'aan tana alhamdulillah yeroo tana keessatti warra mana marii muslimaa duraan ta'a jee ka federaalaa ani abadan hangaan duutti chumarraan taa'a malee achirraan bu'e, ummata Islaamaa duraan deemu hajuu kana har'aan tana ni balaaleeffanna. Caasaa keenya ka muslimaa ka haaraa muudame kana kan Sheekh Hajjiin dura taa'aa. Isaanii ta'ee jiru ni deeggarra. Akkasumatti mootummaa keenyallee wanni gaafannu caasaa haaraa kana bira nuu dhaabbadhaa, akka isaan lafa qabatanii nagaan ummata musliimaa karaa gaariidhaan tajaajilan nuu bira dhaabbadhaa jechuudha gaafannee. Rabbiin gannuu haa dhaabu, hakaamaadha hamtuudhaan deemu ka ummata keenya matumaanuu innumaan ajjadhee mataarra taa'aa anumaa goongoon duuttirra taa'aa jiru kana Rabbiin irraa haa kaasu beektu subhaana rabbika. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة الله وسلام الله على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد. Hawaasa keenya, ummata keenya, ummata islaamaa qaarma jirtanii fi daawwattoonni keenya warri halaala jirtaniit, isin hundinuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waan ulamaan keenya gamtaan Harargeetii fi majliisni Harargee wanni arraa armarratti dabarsan waa'ee majliisul aalaa laalchisee, majliisul aalaan kan gartee Ahbaashiin hogganamu, kan Mallaseen nuun gaddaafatee, farra nageenya, farra mootummaa, farra misoomaa, farra diin, arraas boruus Umari moo muftariidha malee muftiin je'ina. Muftariidha malee muftii miti. Akka isheenni keenya isheen Muusaan jeette muftii haadhaati. Haadhaan muftiidha je'een malee alif baataa wa takka irraa quban qabu jaarsi. Kanaaf Umar qaallicha akka reefu jaan, Umar eenyuu jaan? Umar Gannatee nuni hoggana. Nun hogganuumi. Tokkoffaan irraa dura majliisni amma filame kun ka dura ta'aan federaalaa Sheekh Hajjii Ibraahim Kumutee isa jala jirtu hundaa'u isaan ni deeggarra moo hin deeggaru? Isaan ni deeggarra moo hin deeggaru? Muftiin muftariin qaallichi kun nurraa dhaabbachuu qabaami? Qaallicha Abaashii kana jala ni yaana? Qaallicha Abaashii jala ni yaana? Nurraa majliisa irraa dhaabbachuu qaba? Tokko kun mootummaa keenya hin deeggarru. Mootummaa keenya hin deeggarru. Qaallichi muftariin kun Umar kun masjiida keenya meeqaa gubate gabbee hin dubbanne waa'ee nageenyaa irratti. Uummata keenya walumaa galatti faannoo uummata jedhamu, ummata gartee farra nageenya kanaanii as baana bira dhaabbadhaa jechuu jira yeroo amma ejjinu kana. Nama amantaa keenya hin qabne as yaammatee kootaa jee jeequmsa uumaa jira. Qaallicha jeequmsa biyya keessatti uumu kana ammarraa taakka jaamee qaamni mootummaa seeraan bakka sanii nurraa fuudhee yoo noofin biyya keessa akka jeequmsi uumamu yoo argamu qaallichi san godhu jira. Dhiigaa ganna qama malee an bakka kanaan ka'uu jaa. Gurra qabnee ofirraa kaafna, gurra qabnee ofirraa kaafna. Mee qaallicha san funyaan qabadhu ufuuf jeeyme. Rabbi kasa garaatti isa haa ajeesu. Isaa fi Ahbaash nama qaqqaluu turte, nama ajjeesuu turte. Sheeka keenya Shee Muusaa, sheeka keenya Shee Adam Tuulaa, aalima keenya, muftii keenya ka Oromiyaa, sheeka keenya Shee Amma Watan qara qawweetiin Ahbaashiin caljaataa caqasaa jedhanii ijoollee issan jangoone jala olomaa teessisuu turan. Naftanyaan ammaas Wayyaaneen kana ni qeeballa, harka ol qabiitti yaaya, ni qeeballa. Kan majliisa keenya kan magartee shuumaman kana bira dhaabbannaami, bira dhaabbanna, ni deeggarra. Hajjii ni deeggarra, Kumutee amma gartee shuumamte ni deeggarra. Mootummaan qaallicha san nurraa dhaabuu qabdiimi. Mootummaa teenya bira hin dhaabbannu, waan barbaachisu mootummaa teenya ni bira dhaabbanna. Nagee biyya teenyaa ni eeyna, nagee biyya teenyaa ni eeyna. Faannoon nurraa dhaabbachuu qabdi. Gubni masjiidaa nurraa dhaabbachuu qaba. Allahu. Kuteen amma jirtu nu hoogganti, nuti jaallanne nu taanii jiran. Umar sa'aa amma jirru kanarraa akka hajjiin qixa sirriitiin gaggeeffamu qaallichi totorra'aan nurraa dhaabbachuu qabdi. Kun qaaqa ummataati, qaaqa magaalaatii fi baadiyyaati, lallabiinsa magaalaatii fi baadiyyaa, gammoojjii fi baddaa, kan dhiiraa fi dhalaa. Yoo kun dhagehamuu baate, waa seerri jennii hin jiru. Akkatti irraa buufnu aduun guyyaa harreen balla. Assalaamu alaikum.